dhalte dhiirti waa sadi dandeessi bismillaahi maaluma Waama teessanii. jira kutteema. Ee waa sadi dandeessi. Ifiif itti wallaalte, ifiif itti wallaalte, maal ittiin wallaalte? Ee ifiif itti wallaalte dachii lama qotu wallaalte dhiirti dachii sadi qotti maaluma qorata isa kun. Sadi qotuu yaa faate niin qotaa gandumaan hin dhaqin. Niin dhaqaan siin jee ammaan dhaqaa. Akkasii yoo rabbi jee kaayaa Mahammad kiyya. Ah, Beektaa bar nama waa mataarraa qabu kana hunda Mahammadumaan ja'aani. ah. Yoo rabbi je'en gaa ooyiruu tanaan irra dachii tana wanni godha je'eeti. Tanaa jecha asitti afaan kaa'u jira bar. Bareeda maal Caallee gabbu'eeti maan as magattaa'u jira. Bareeda maal gaanilee Usmaan deemuutiin si garraan sitti as gore. Ee? Wal dhaban dandeenyu, wal dhaban dandeenyu bar. Eegaa ganama ganama ijumaa wal agarrayyeeti. Ee mucaa kaan saniis taatu magaalattiin barsiisu jira. Ay, barumsa ergitee isa mucaa san. Baratu jiraami. Ani eessa kute jeetiin mucaan hin dhabee barasi. Isa kutaa jedhamu maali wanni isaan bar fixee bar kiyya. Fitee? Mana meeqaa jira bar. Way manuma 14 tan seeneefi. 14 kam? 14 oluu kuta mucaan kiyya. Haaya. Achitti magaalattiin barsiisu jira. Aboo ati jabaattee haa mucaa achi barsiifatu jiru yaaba. Dubbii jabduun as gahe. Ah. Waan inni itti jiru. Nuti silaa waan kunneen kunneeti kaawoo ijoolluma sirri barsiisuu qabna kaa. Ee niin barsiisa. Ah. Niin barsiisa ijoollee sirriitti hin barsiisa. Aboo jabaadhu gaa baguma barsiifatte. Aboo rabbiin waa jabeessa. Yaa Rabbanaa tadiinu oofi maqiina ibaadaa ta'e sirrannuu qalli tamqiina. Yaa Allah. Ebar yaa kallaa jallaatti hin nyaattu jedhani. Ee. Micciir keenya tanaafi. Ah. Ganama akkanumatti afaan kaadhe. Kitni tiyya tanaa soojjaarra buufadhe. Ah. Bishaan inshallah tana ijoollee bullee na duraa irraa darbe aboo. Taayilaandii banaa maa deemtaan sa? Ijoollee tana saboo. Mucaan tokkummaan qabaa tokkichi sunu. Harabbi gadhiisee bar gaafa dhalatu dhiira moo dhala jennee bololaan haati ollee harka hudduu keessee fiigicha. Wanni dhangalche takka. Amma kilibsiin duraan Ameerikaatti dhageeffadhu tokko illee cabseetiin firraa dhiise. Ijoollee rabbi asumarra kaa'e. Sumaa gadhiise kaasan. Waanaa miti. Haati taatu muqaabee talamadaa sun akkam seete beektaa mucaa kaan kana kan maslaa doktorummaa dhanaan jaan kan nama jiru jedhanii bara mucaan kiyya booda. Kan nama jiru jedhan. Gurmee warra namaa godhu kiyya. Haa. Abbaa sii godha kaawoo. Haati isaa beektaa ni duute. Akkanatti tana fuudha. Muqaabamtuuta akkam seeta. Ta galgalaa waa matarra kaadhee dhufe. Yii. Wayii fedhaa mataan dhiquu maal ishaaruma barra warra manni sani. Yoonii finan qinxaa godhe galgalli wayii jira. Wayii jiraan beektaati. Abolakki anta nan beekoni. Wayii jiraan beektu. Aboon beekon afaan zabanaa kana gaa ijoolluma zamanaatiif beeka jaani. Aboon kana warraan beekon. Wayii jiru wayii jiru. Akkasitti Ayyee. bar dhufa ga'e gaa mucaan waa wannumaan haruma jiraansa. Abbo. Hai ilma kiyya Yaa. dhuftee Ee dhufeeti. bara matabaan karuma jira yaani. Ee anis gaammaan tana qaraatiinis barroomsiinis naggee. Haa. Amma akkasittiin deemaati gaa du'aa fi xiqqoo anis wayiin barbaada. Hai. Aboo mucaan achi marsaa jiru san kana. Kana haa kunoo kan hin siin jedhe. Yaa aboo mucaan diimaa kaayetii mucaan dheerinni illee akkuma keeti. Ana diimaa diimaa kam jedhan. Aboo haadhaatu kana bareedama mucaan siree bareedaa warra. An diimaa miti. Aboo ati diimina waaqas maran qabduuti. Aboo mucaan barka faranjii fakkaataa miti. Ee ati waluma keessa haadhaa fi abbaanis. Tokkuma mucaan saayee maal barattan saabbaa? Ee barnoota haa amma yuunivarsiitii. Siyaasii keessa baratee bara. Siyaasaa. Waa'ee haadhaa fi abbaatis ni beeka. Achi keessa barate. Ee siyaasii keessa barate. Anuma be. Haa. Diimaa bara waan inni fi ilaaluun fidamee warra waa laalu san bira dhaqeeti. Haa san booda fiddaa gaammaa. Maal feese duba amma abbaa kiyyaati. Akkasii gaa abbo ammaan tana achittis gaa kilaasittis waan takka takka waan akka saamunaatii fi waan akka kana kanatti bitanna. Atis waan mee harkaa qabdu haa harkana lallaatteetiin du'aayiidhaan akkasin na gaggeessita abbo. Haya haya ilma kiyya luma taati. Narra wal qabdee beektaa amata kana. Mee aficho. Mee aficho haa sinqii sittiin guduunfa abba. Keessa keessaan kaadhe. Kan gaa bakka amaara ture. Haaya. Maallaqa zamanaa kanaa waa inni isaa maanaa addan beeku. Si geessitii mi abba? Ee ati na geessi homaa rakkatin abba. Rakkatin sana. Naa hoo dhoyaa alma kiyya tanumaa jira. Jabeeffadhu. Bakka jabduu haadhu laal akkanatti. Keessa jalaa keessa haadhu. Ayye. Ijoolleen karatti. Yaaboo gahattuu jira gaa warra magaalaa kana. Mucaa kana karatti hoo irraa fudhatanii yaaboo. Laal nama akka sheekaa. Nama akkasii karaa gaafadhu karaa magaalaa yoo karaa wallaaltees. Ayye. Yaatanii majiin hattuu faa laal. Na beekan isaanu. Nama akka sheekaatti fi dhalaa baadiyyaa dhufu. Sanarra dhiise Kan anuu waa irraa gaafadhu bitaa. hoo. Hoo ilma kiyya naa ka'e. Akkasiiti. Dalagattiin deemu deema laala irra ooluu tanaan. Wanni tana isiniifuu qajeeltiin. Akkasiiti gaa ummaanis gaa uruu kasa kutte. Hayya. Nagee ajjiin gaa kute jiin itti himi. Salaamii si jaani. Salaam jiin nageetti. Hayya daante. Nageetti yaa. Mee deemat. Yaa micciir kiyya. Akkaan itti ilma kana qaraasifachuu jiru. Way bar waa osoo amma waaniin ani itti kanne tanaa fi mucaa dhufe kana dhageesse. Tiyyan jirtuun siin jedhe. Nu banne moo? Aboo gaa rabbii haa laaffisu. Haaya. Mucaallee kabaratee bakka ga'u si haa godhu. Aamin aamin. Aboo isin jabaadhaa Aamin gaalii aamin aanammaa aamin aamin harka. Aboo ta'a gaamee. Aamin aamin. Dhiisi. Haa, aamin. Dhiisi du'aa yaa sinaa fuudhe. Aboo jajjabaadhaa. Haya haya taate. Haa deem. Namni fi gaarii bule. Hii, mucaa qajeelchitee? Ee qajeelche. Maallaqa meeqa kenneef? Baawandii 15n kanneef mucaa. Hii, baandii 15. Ee. Bilees ammoo. Saa. Inni magaalaa taa'ee naa nyaata waan inni asii laffee fide. Hii? Barumsa jira mucaan kun du'a barate Wanni wanni nu akkas fayyadaa zaamaan bara. jirtu. Wanni akkas zaamaan jirtu. Ati akkamitti bilees kan taaf? Osoo naan inni akkami kan taawati? An mucaan haa baratu jeetumaan itti kan Haa baratu maalleen hin barsiisuu bara. nama Maalleen anaan dhagaya. haa dhagaanii u'u jeetin himaawan. In iyyin naa siin jeen. Mucaa itti kan yaa haadha yaa'iin godhaan oolini. Yaa'ii si godhuu miti. Ati as teesseetuma dachii qottee hii mudhiin bilaashii cabxi. Osoo waan takkatti osoo qamisa hin jijjiirranne ati inni naa nyaataa ulkaate. Gilas ammoo hayi. Takkaa bar namaanuma geessi. Dachi inni addummaattee bara. Waataniin guyyaa dalagu qofaa mita mudhii na kutte. Arrafa miiseejjiin asii gaxariitu gama kanan na galu jirti gama duubaa kana. Os ganaadha hanqa jilbaasi galuu teessi. Maallaqa ati mucuma fixxe arraboo deeman asi kanneen abbeeka. Hidheetiin birratti hin deema akka sabbata kiyyaan. Yaa haadha maamma waan biraa siin hin jiru waa hunda harkadhuuti. Dachii tana takkan narraa deebisi. Dachii lama qotu jirtaa miti nurraa caltee duraanis. Sa guyyaa biyyee tanaan dhiibaa halkan wahiin dhiibaa haadha maamma sanuma narraa inni jedhe. Maali sirraa onna jaa dhiirummaan ta'e maali yoo waan lameen hin dandeenye. Ati maali? Aduu meeqaaniin lafaa ka'e. Sanuu maal nyaatta isaati? Qinxuma wajji nyaannu kana akkasi furdise rabbii meeqaan si kadhadheetiin garagalta halkan An taate. Imaanaan qaba akka keetitti nyaadhus wanni na keessaa nyaatu hin mul'attu. Yaa Wanni si keessaa nyaattu waan takka hin mul'attu imaanaan qaba. Haga anis ee dhugaadhaa bar qaamaan affalladha nyaattu kakattuudhaati. Nyaattu kakattuullee moo? Ee. Atii fi malaaqaan takkuma. Na wajjinan arrabsinii dhagayta. Haadha maamma waanin siin jedhe. Ta halkanii tana rabni sodaadhu. Nurraa calte dhiirti waa sadi dandeessi. Bismillaahi maaluma teessee. Lama bira kuttee moo? Ee waa sadi dandeessi. Isaaluma mudhii tana keessa na oriitu miiseejii. Siif himee barganaa qubaan si yaa'u teessi ati akkamitti hanqasan guutuu kan taafiyuu arra manguddoo gandaatis waliin yaameetumaan achirratti wal agarra naafeeti. Caantaan tun taatu ni citteemee caantaa tana naa bitti kaa. Haa cittu ganaa hanqa dhumtuu hin binnu amma asiin citteemi asiin isaa buqqaatu. Gama Abbaasan duubaa moo? binne ee anuun hin hodhe nagartuu laal Way amriin ajaa'iba. akkasi. Aya Amma mee kai kanuma manaa kan ol deem. Arra hiraaninis qiinxa na dhagaye hiraaninis qiinxa faxarrinis qiinxa subaaninis qiinxa hojjaas xiqqeessii dhugi galgalallee hin daawu manatti. Silaahuu qaamni na qinxaa'ee deemka. Qinxaa maaliin waa nyaadhaan? Asooyyee lukkicha gad hin teenye way akka jabaan go. Ammallee abbaa jamaa. Eh, Haaya koo gattaa subaata nyaadhu. Haya haya subaata fidde. Qiinxuma gaafi laayisi. Haya ni. Wanni ati qottus qamadi. Haya. Eh? Wanni ati gootus qinxa. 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 Na. Eh? Haya mee hanga kana jala tolcheetiin gattaa. Amma kottu lafeen funyaanii si baatee fi fuyi konyaadhu. Ladhu. Arraan tana qiinxaa waan si fideef Haya. akka jajjabaatti si beeka. Maaliif akkaan deemu? Haya niin beeka. Niin beeka de. Haya niin beeka. Haya likki nyaadhu. Sirriitti nyaadhaan jedhe. Haya. Niin nyaadhaa de. Amma hojjaas areereetiin si fide. Haya. Firraa jiisi. Maa Haya. jiini wayii kana qofa galgalaatiif guyyaa jiina. Akaafaa fi jaartii tana yoon dhabamsiise malee waan jiraadhu. Abba. Hay mee kottu ilma kiyya siin erga. Eessa oolta har'a? Arramu Ee mooliin oole. armu ijoollee wajji oolte. Taphachaa oolte. Hanguman fuufne yuufta jee waraabeessinu. Taphatti oolanii nagayumaan buluun tun waan jirtu mee mana galiiti. Haatee waan isiin godhu jirtu narraa laali abba. Ayyee. Mee deem. Qinxooyne qaama cufaayii. Jilxaan. Mimi. Abbaan kiyya maal faxara maal gootee jedha. Qiinxaa. Faxara maal gootee jaase? Maal jetti boo haatee maaliin godhe itti faxara? Qiinxaan godhee. Qinxaa. Arraas moo? Niin badaami arra. Akka jettuun hin fedhu nyaadhu jaajiin qoonqumateetu. Niin maleeykawee abbaan kiyya kana jaajiin. Amma baabaan akka jedhu faxara maal qiinxaa narraa dhiifadhu. Akkam jechuu? Maal jechuu fedheeti inni? Eessa jira mee amma? Ati har'allee numa jettaa qiinxaa nyaadhu? Na kanattee qabda seete? Saadha Mahammed Anaa waan gammachiisne maal namaan majaasa? dhagayaa siin Haa dhagayanii gammachiisa. haa. Maaliin isaa miti? Way. An biddeenaan nyaadhee kakadhaami. Atiis waan biraati ta nyaattu kakattu qabdaa'u. Dhumee bara dhumee kaan jiru nan agartu. Duba dachii qotuu fi wallaaltetti wallaalte katti beeku yoo dhufetti inumaa ajaa'iba. Lubbuu nama guddaati iddoo asiin gammachiisaan kanneen. Maaliin nyaadhu kakadhaa mana kanaa hin gabbee beekaa mitiiti. Ifiif itti wallaalte ifiif itti maalitti wallaalte? Ifiif itti wallaalte dachii lama qotu wallaalte dhiirti dachii sadi qotti. Maaluma godhata isa kun? Sadi qotuu yaa faate niin qotaa gandumaan hin dhaqin. Niin dhaqaan siin jee ammaan dhaqaa inumaa abbaa Ijoollee raddaa ati keessa du'a akkam naa keessa du'a.